makiinaan keetii kana yeroon akkatti jilaal onneedha garamba lafeen shakakam na jetti baryaa'u. Gurbaa makiinaa of kun yoo dhugumaan inni jaalalaa san ta'e waan irra waaqaanyawee. Akka isiin seerumtuufi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Galanni kan rabbii kiyyaati. Osoo makiina sabii san taa'ee waddu kan rabbii makiinaa guddoo kan akka nabichisiise. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baraniin kun nama waggaa lama dura fuudha barbaadee sababa makiinaan tiyya makiina safii ta'uudhaatiin fuudha dhabee bar. Intaltiin nan jaaladhe sun yeroo saahibni kiyya akkana isiin jedhu na jaalatteeti. Tujjaaraan siin jee bar. Makiinaa ni qaba, manaas ni qaba, waa'uma dhabee takka illee qabuun siin jee bar. Mee wallahi makiinaa ni qaba. Yeroo nan akkana isiin jedhu na jibbitee bar. Garisiin makiina safiidha. Makiina safiidha. Nagayetti. Rabbiin kiyya waa garaanatti hin jabaanne. Akka isiin garaana jabaatte na biraa deemtanitti. Aduu akka dhiiteetti hin haftu. Numa bariiti bar. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm mo. Gurbaan makiinaa ofaan bira qote kun namaan madura arkina fakkaata akkam. Hoggaan fuula isaatii fi lucaa rifeensa isaa makiinaa keessatti achilaalu. Gurbaan jaalalaa jaaniin kariin barakaan sababaa makiinaan isaa makiina safii ta'uutiin. Anisa heerumuu didee biraa deeme sanna fakkaata akkam. Gurbaan makiinaa of kun yoo dhugumaan inni jaalalaa san ta'e waan irra waaqaanyawee. Deemeetiin bortolaa gaafsan isaa wal nu barsiisisan bira dhaqee makiinaa tan akka inni dhugaadhaan bitate gaafadha. Ammaa hedduu isaa addaan hin baafan. Onnee jaalalaa ta'eef nama biraa ta'e. Bartola. Fayyaan gola bilil. Tiyo naga kabda. Bartola kanya nagaan qaba. Kota bilil. Tese bilil. Taa'ee Bartola. Hoggaan fuula keessa achi silaalu nama heerume fakkaata akkam. Way maaluma haasa'ite Bartola. Yeroo cidha kiyyaa osoo hin siyyaamne akkamittiin heeru. Dhugaadha baan taasa. Dhugaan baana. Gurbaa onnee jaalalaa miskiina makiina safii dalagatu kasi jaalatee ati sababaa miskiinummaa isaatiif isa heerumuu diddee biraa deemte santu sirrifateen saabar. Ammoo akkasuma makiina safii sanadha. Lakkii rabbiin irraa jijjiireeti makiinaa bitee jira bar ammaa'u makiinaa isaa oofa. Mee wallahi ammaa'u makiinaa isaa oofa. Wallahi. Dhugumaan makiinaa miila afurii bitee jira. Bitee jira bar dhugumatti. Way awwaaqaanyawee kana taanaan gurbaan mataa luucca qaama makiinaa ofaana bira dabre sun isuma akkam akka isa taatee fi akka nama biraa taate addaanin baafadha jeetiin si bira dhufee baramaahu. Isuma bakka namni bira rifeensa luuccaa akkasaa hin jiru. Naafii samee akkamitti wal nu garsiisuu dandeessa? Allakkii ta'e isin lamaan wal agarsiisuu tana ittiin seenu maaliif yoo jette waggaa lama dura kaniin akkasitti wal isin agarsiise sababaa inni makiina safii qabaachuutiin isa heerumuu diddee biraa deemte naas qaaneessitee bar ati. Dhugaa keeti garuu gaafsan googummaatu akka sanna daleessise garuu ammeef bareetiin jira. Osoo amma inni makiinaa guddaa kana dhiisiiti makiina safii isaata duraanii sanuu qabaachuu baate ani isa malee kabiraa hin heerumu. Ani waa jecha kee kana hin amanu maaliif yoo jette amma yooniif kaanee katti dhaynu yoo taane akka waan ati makiinaa kanaaf jecha isa jaalatteef itti fakkaatti bar. Haa fakkaatuti kee isaa wal nu garsiisi amma makiinaaf isaas niin jaaladha. Jetteere. Ka'ii nu yaasi mana isaatti bira dhayna yoo nu ari'uu baate. So
Hey gandi seenu. Seenaa. Nagaa. Nagaa. Siitani. Nagaa. Mirqaana. Fayyaa tata. Ta. Tolfadhaa ta'a. Maali hajaan? Maal hajamtan? Hajaan teenya nuti seerumuuf dhufnee bar. Siitin heeruma. Anaa miti an manguddoon tahee dhufe malee. Eenyuuf taate yaa burtolaa keenya? Birilleefin tahee bar. Akka isiin maal taatuuf? Akka isiin seerumtuufi. Ta'amma duraanii dagatte. Akka isiin tunna goote. Kan manguddoodha naan jettuuf. Kan manguddummaan ta'e manguddoo muggutii natti taate gaafsan. Hin dagannee bar qubaan qaba. Bilillee burtolaan hanjamaa natti godhamu. Moo dhugaadha baana? Wallaahi dhugaadha baana. Eega dhugaa akka taatu taate. Gaafa nama dura si jaaladhee ati sababaa miskiinummaa xiyyaatiif jecha na jibbitee na bira deemsisan ni yaadatta? Ni yaadan. Garuu gaafsan ijoollummaatu na jira. Mee ati amma qabeenya kanaaf na jaalatte moo jaalaluma dhugaa san na jaalatte mee naaf himi bilillee. Siifi qabeenyas wajjumaaniin jaaladha. Lakki awwaa jecha kee kana hin amanu. Rabbi natti hin godhinni duniyaa tanarratti ammuma harkatteeti ammuma dhabda. Gaafa duniyaa amma qabu tana dhabe. Ati hoggas nama makiinaa qabu bira galtaa. Kaanarraa baha mi'a hin dhaqqabu waan akkanatti. Kaanarraa baha. Yaa onnee jaalala annama akkasiitii miti. Makiinaan teetun gara galtee caccabxee daaraa taates ansumaa wajjiiniin jiraadhaa bar. Garaa natti jabaatiin kaa waan jaalalti nama gootu numa beeyta. Bara hawaasa jibbeetii miti sin jaaladha. Eeysa faada na jaalatta. Taana tuu numa beeyta. Morma kee kana ol keessa bakkinii nan jaaladhe. Dheerina funyaan keetii kana yeroon akkatti achilaal. Onneedha. Garaan ba'a. Lafeen shakakam na jettii baryaa'u. Amma haasawa jaalalaa keessa nan nageenyeeti. Kaanarraa baha. Amma duraawu silaa qalbiin tiyya. Akka qalbii nama darreefaa taate silaa qaaxaan maraadde bar. Gizee ati makiinaan ta'e makiina safiidha naan jettee miskiina toohii jibbitee na biraa deemte san. Silaa gaafsan sababaa xiyyaa maraatte gizee nan si bira dhufu ni fayyitaa bar. Eega takka maraadde sumaatu na bira dhufee na fayyisa. Inuu gizee sanfaa ana maraataa jetteetu na arrabsitaa hawwati. Kun yaada kufaadha. Kayyinarraa bahii siin jeebar. Kaanarraa baha. Deema hulaatu na duratti illee harkamina. Dafaa deemaasi. Silaa nama akkanatti funyaan guddaa qabu kana waan ari'an. Maal goona gaa? Qabeenya jecha nama jaallatu. Yaa hawaasa keenya diraamaan keenya kan makiina safii kun ergaa guddaa isiniif dabarsa jeetiin abdii qaba. Hordoftoota chaanala keenya Boonsaa TV warri taatan hundi keessanuu waniin isinii dhaamu chaanala keenya Boonsaa TV like, share, subscribe nuuf godhuu hin dagatina. Bye bye.